Dhufe jireenyi immoo Yesuusiin keessatti argama. Jireenya obboleewwan makiinaa miti. Jireenya obboleewwan fooqii miti. Jireenya obboleewwan waan lafarraa mul'atu miti. Jireenyi Yesuus Kiristoos. Jireenyi Yesuusiin keessatti argama. Obboleessa koo du'a bara baraa jalaa ol. Egaa obboleettiin koo bara baraan du'uu jalaa ol. Yesuus fayyisaadha. Harki isaa har'umayyuu bal'aadha. Dhiigichi inni waggaa 2000 dura dhangala'e har'as simachuuf ho'aansaa mirga abbaa jira. Egaa Yesuusitti amanaa. Yesuusitti amanaa oola. Du'a bara baraa jala Yesuusiin malee ooluu hin danda'amu. Karaa tokkichi Waaqayyoon ittiin argan Yesuusiin qofa. Yesuus kaleessas har'as bara baraan gooftaadha. Wanti geessuudhaan karaa tokkicha Yesuusin laalaa. Karaa tokkichatti Waaqayyoon ittiin arganidha. Innis Yesuus Kiristoosi. Karaa biraan hin jiru. Karaan lama miti. Karaan asii ka'ee gobbaa geessu tokkicha. Karaa lamarra gobbaa dhaquun hin danda'amu. Egaa Waaqayyoon arguuf karaa tokkichi nuuf kenname ilma isaati. Innis immoo Yesuus Kiristoos. Akkas jedha sagalee guddaan kun. Ilma isaa namni qabu jireenya qaba. Ilma isaa namni hin qabne garuu har'umayyuu itti faradamaadha. Egaa warri Yesuus Kiristoos amantan jireenya qabdu. Misiraachoo. Garuu warri itti namanne sagalee misiraachoo kana isiitti hima. Jireenyas keessa jira. Jireenyi Yesuusiin keessa jira. Yesuusiin malee jireenya qabaachuun hin danda'amu. Yesuusiin malee Waaqayyoon arguun hin danda'amu. Yesuusiin malee fayyinni hin jiru. Egaa har'as du'a kana jalaa ol. Harmee koo du'a jalaa ol. Abbee koo du'a jalaa ol. Obboleewwan du'a jalaa ola. Yesuus malee jireenyi hin jiru. Yesuusiin malee dhugaan hin jiru. Yesuusiin malee Waaqayyoon arguun hin danda'amu. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa abbaa kennuuf biyya lafaa jaallate. Yesuusitti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa qaba. Jireenyi bara baraa qarshii wayii miti. Jireenyi bara baraa makiinaa wayii miti. Jireenyi bara baraa waan lafarraa argamu kana miti. Du'a booddee waan dhaqanii jiraatan. Du'a booddee jiraachuuf Yesuusitti amanuun dirqama. Yesuusiin malee jireenyi hin jiru. Yesuusiin malee dhugaan hin jiru. Obboleewwan, du'a kana jalaa oolaa. Du'a kana jalaa oolaa. Yesuus dhufuu keera. Yesuus dhufuu keera. Barri nuyi keessan bara ayyaanaati. Kutaa barootaa isa dhumaa keessarra. Kutaan barootaa hafee jiru mootummaa waggaa kumaati. Egaa obboleessa kootu dhageessu bira hin darbin. Yesuus karaadha. Yesuus dhugaadha. Du'a jalaa ooli. Yesuusiin malee du'a jalaa ooluun hin danda'amu. Yesuusiin malee jireenya argachuun hin danda'amu. Yesuus Kiristoos har'as boris bara baraan gooftaadha. Waaqayyo akkasitti ilma isaa abbaa kennuuf biyya lafaa jaallate jaalala guddaa agarsiisee ilma isaa nuuf kenne. Ilmi isaa kun immoo jireenya kennuudhaaf waaqarraa gadi bu'e. Egaa karaa tokkichi karaa ittiin Waaqayyoon argan Yesuus Kiristoosiin qofa. Obboleessa koo du'a jala oolu. Obboleettii koo du'a jala oolu. Yesuusiin malee fayyuun hin jiru. Yesuusiin malee dhugaan hin jiru. Yesuusiin malee jireenyi hin jiru. Karaa hundumtuu karaa fakkaata. Karaa hundumtuu karaa dhugaa fakkaata. Dhugaan yoomiyyuu garuu tokkicha. Dhugaan lama jiru. Sadii afuris jiru. Dhugaan immoo ilma Waaqayyooti.